Ishi carraanaa kennitaniif baay'ee galatooma. Ani Daani'el Gabbisaan jedhama. Godina Arsii magaalaa Asallaatirraa ergaa isin yuutuubiidhaan caffee miidiyaadhaan nuuf dabarsitan ilaaleetuman dhufe jechuudha. Dhugaadha sooshaal miidiyaa irratti waanuma isin akka barnootaatittis akka gabaasaatittis nutti himtan baay'een isin hordofa. Ceephoo karaa negatiivitiin dhiyaatu baay'eellee argeen beeku. Yaa'u inkareejmentiidha kan jiru baay'ee abdii nuuf kennitu. Abdii qabnaa magaalaa Finfinnee akkana dhufnee asitti hojjannee guddannee jiraachuu barbaanna jechuudha. Warri kiiloomeetira almost 150 amma 200 hin ta'u fageenyi magaalaa Finfinneetirraa jiru jechuudha. Garuu dhugaa dubbachuudhaaf shakkiitu jira ture anuma keessayyuu jechuudha. Hojiin kun hojjetamee caffeen akka yeroo jalqaba immoo sheerii bitannu sannuun jedhan sana maalirra gahan kan jedhu isuma sooshaal miidiyaadhaan arginuun ala shakkiin jiraayyu ture nu keessaa. Har'a immoo wanti baay'een kan sooshaal miidiyaa irratti hin dhiyaanne gabaasa baay'ee argineerra. Dhuguma har'a ijjiillee nuuf banameera. Waan guddaa argine carraa nuyi fayyadamuu qabnu maal fa'aa akka ta'eyyuu sirriitti adda baafanne. Yommuu amma waamicha nuuf gootan koottaati sartifikeettii keessan jijjiirradha jettanii yommuu nu waamtan sartifikeettuma jijjiirranneetuma deebinee deemna seene malee gabaasa akkasii kana nu kabajanii nu teessistanii akkasitti ulfinaan waan kana hunda nuuf ibsa nuuf gootu pirezidaantiidhaan wal arginee waan akkasii odeeffannoo akkasii kana argina kan jedhu yaadeen dhufne nama mataa kootiin. Baay'ee natti toleera dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee natti toleera. Akkuma isin kaastanii sabni humna diinagdee hin qabne humna siyaasatillee qabaachuu hin danda'u. Diinagdee fi siyaasni waliin deema akkuma riil worldii irratti arginu akkuma siyaasni addunyaa qaamotuma diinagdee olaanaa qabaniin hoogganamaa jira waan ta'eef biyya keessattis akkasuma ta'a. Siyaasni biyya keenyattis sabuma olaantummaa diinagdee qabutu olaantummaa siyaasatillee qabaachuu danda'a. Kanaaf adeemsi isin har'a itti qabsaa'aa jirtan kun dhuguma nama sirriitti gadi xiinxalee yaaduu danda'uu fi guddina barbaaduuf baay'ee waan nama gargaarudha jechuudha. Kanatti aansee xiqqoodhuma gabaasuma kanarratti kan jirurraa illee wanni gaafii qabus hin jira. Yaadni biraatis immoo kanumtiin akka yaada gaafititti isinii kaasuu barbaades waan jiruuf amma waa'ee liqaadhaan wal qabatee parsantii 30 kan qusate amma parsantii 70tti dabalamee fi liqeeffachuu hin danda'a kan jedhu carraan akkasii akka jiru baankota liqaa kennanii fi maayikiroo faayinaansiidhaan immoo wal bira qabu intarastii baay'ee gadi aanaa ta'een dhiyeessitan haala amma jiru jechuudha. Kanaan wal qabatee amma meeqaatti kan liqeeffamuu danda'u? Qarshii amma meeqatti liqeeffachuu dandeenya? Parsantii 30 kan fakkeenyaaf namni qarshii miliyoona 1 barbaadu 300,000 namni miliyoona 2 barbaadu 600,000 akkasitti qusachuu irra jiraata ta'a. Kanaan wal qabatee liqaan inni gadaanaan ammamii inni olaanaan immoo ammami? Yeroon kafaltii immoo waggaa meeqa keessatti kafalleetoo akka xumurruuf kennamaa kan jedhu kana osoo sirriitti ifa nuu gootanii kan jedhu. Karaa biraatiin immoo gaafin inni biraa daldalaan wal qabateetu amma carraan biraa kan isin iddoo isin jirtan irratti gabaa yookaan opportunitii hojii achi jiru fayyadamtanii kan jedhan nuu kaastaniirtu. Amma naannoon keenya godinni Arsii naannoo oomishaati. Beekama keessattuu oomisha qamadiitii fi oomisha garbuutiin naannoo sirriitti anitti guddadhes waan ta'eef han beekamu akkuma biyyattiittuu jechuudha. Amma qamadiin sirriitti jira naannoo keenya garbuun illee jira baaqellis jira atarris jira. Amma nuyi kana finneetu asitti as mana kuusaa waldichaatitti asitti finnee akka gabaatti dhiyeessinuuf nu maallaqa qabu garuu gabaa hin beekna. Achitti naggaadeen achi jiru immoo kan walitti qabu yuuniyeen irraa amma caalbaasiidhaan namni bitee namni sirriitti dhiyaatu hin jira. Haga kuntaala 5,000 qamadii bitee kan wal harkaa fuudhiinsa miilanuma kan taasisaa jiru jechuudha. Achumatti naannoo Sagureetitti. Sagureen beektu. Saguree jechuun Asallaarraa kiiloomeetira 25
amma kanaan wal qabatee woo achi amma kuntaala 400 tasaabii tokko hin feena hoo jedhu achumatti akkuma mazzanamee fe'ameen maallaqa isaa kaffaluu qabaanna namicha gurguru saniif jechuudha. Kana haala kamiin isin haala nu mijeessitu haala kamiin hojii kana waliin hojjechuu dandeenya kan jedhu gaafii kooti jechuudha. Kaapitaalli yookaan maallaqni waan nu barbaachisuuf. Galatoomaa jedha. Duraan dursee sanyiitiin baay'een galateeffadha. Hojii gaarii hojjettanitti hojii nama kunuunsu baay'ee namatti toludha. Hamma walaatti amma kana hojjetame yaadeen beeku. Wantoota ni argu miidiyaa irratti, sooshaal miidiyaa irratti yookiin FB irratti, TikTok irratti waan argaa naaf amma kana deemee argeen beektu. Finfinnee keessa naannoo boolee jiraanna. Maaliif informaashiniin badaa nuti nu qaqqabu ture. Tokko waan kaasuu barbaadu waa'ee kanaati. Tokko naannoo yakkaa boolee gooroo naannoo sana kan jiran miseensonni achi keessa jiraatan koreen qaban karaa koree waa tokko nageen beeku informaashiniin ijoollee irraati yookiin immoo miidiyaa irraati kan ka'e ilaaluu dhufe malee amma naannoo sana koreen nu jajjabeessu hin jiru. Otoo inni jiraate koreen sun jabaatee hojii gaarii hojjennee natti tola ture. Lammaffaa irratti waa'ee gabaa ayyaanaa fi dilbataa ilaalchisee seenterii totoo seenamee hojjetamee hojiin kun baay'ee hojjetamuu danda'a. Naannoo sanatti naannoo Maggaanyaatti goorootti hiriyaa namoonni baay'een jiru lammii kuraattis hojjetamuu hin danda'ama. Wanta akkasii ta'uu bal'atee hojjetamee naannoo keenyattis hojjetamee waan nama jajjabeessu natti fakkaata. Naannoo caafii fi jamoo qofatti hojjetamuu baate seenteris galtanii hojjettanii baay'ee namatti tola. Inni sadaffaan biizines aayidaan armaa hojjetamaa jiru waldaan kun fookasii irratti bareechisaa jiru waa'ee agirikaalcharii fi horii horsiisa qofaa natti fakkaata. Akka mana argetti jechaadha. Mana barumsaa irrattis hin jiraa garuu irra caalaatti immoo babal'isuudhaaf sirriitti guddachuudhaaf manufaaktcharingii keessas ta'uu galamee fakkeenyaaf kan akka gaarmentii fa'aa keessas industirii xiqqoo fi intarpiraayizoota ijaarree hojjechuu kan otoo dandeenye hojii mukaa sibiilaa fa'aa irrattis otoo bobba'ame bizinesii gaarii hojjechuu dandeenya guddinaafis nu ta'uu danda'a kan jedhu yaada akkasiin qaba. Isa dhumaa Dr. Eric kan jettan baay'ee osoo sirriitti nu barsiistanii baay'ee natti tola. Galatooma. Ani sheerii caala ibsa kenname isa jedhu sana natti tole. Maaliif yeroo baay'ee hamiitu jira. Maal hojjechaa jira waldaan kun? Waajjira mootummaas deemte waan hojjechaa jiru yeroo baay'ee kominikeetiin godhu namni yookiin iftoomina irratti nuumu waan ta'eef miseensota kiyyaaf waanan hojjechaa jiruuf kallattii fuula duraa irratti waanan karoorsee iftoomina uumuun qaba jettee yaaduun kee galata guddaa qabda. Waan ta'eef namoonni dhageenyes yoo jiraate ibsa akka kennamu yeroo muraasa fudhachuu akka danda'u beeknee dhufne eeyyamsiisnee dhufne waajjiraas waan ta'eef kanarraa kan hafe yaa waldaan kun chaalenjii hedduu keessa darbe parsanaalii sanyiinis yeroo baay'ee amma fe'e rakkinni irra ga'u harka hin kennu. Already mul'ata qaba mul'ata sana galmaan ga'uudhaaf yeroo hunda kutatee hojjetaa kun tokkoffaa barumsaanis hin dhufu. Barumsaa waan dhufu miti. Namni ikoonomistii waan barateef har'uma dhaqee diinagdee nu hundeessu yookiin baankii nu hundeessu. Kennaan rabbiis keessa jira waan ta'eef akkaataan maatii keessatti guddatte akkaataan hawaasni Oromootti isa guddise sunis gahee mataasaa qaba waan ta'eef guddaa galata guddaa sirraa qabna. Uummata keenya ispeeshaalii dargaggoota Oromoo caba diinagdee irraa fayyisuuf siyaasa qofa oofnee wanni finnu hin jiru namni diinagdeen cimee siyaasatti booda hirmaachuu danda'a waan ta'eef mul'ata kana hundeessite kana booda akkuma jette waldaan kun duubatti hin deebi'u. Already Barack Obama jedhe yeroo tokko viizinii kee gurguruu qabda. Mul'ata kee amma miseensota keetti gurguraa jirta. Sanyiin boru jiraate jiraachuu baate waldaan kun dachaa 3-4 cimaa deema malee wanti duubatti deebi'u hin jiru kun immoo siif injifannoo guddaadha jechuudha. Waa'ee Walmaartii nu kaaste yeroo tokko waa'ee Walmaartii seenaa isaa nu kaaste akkasaa ta'uudhaaf akkaataa inni magaalotatti guddise sanatti biyya kana ijaaruudhaaf akkaataa itti fidde galata guddaa qabda. Kanumaan cimnee wal gargaarnee itti fufna jechuun barbaada. Inni kaan hojiilee hojjetame almost nu ibsitee jirta. Hojiin hojjetame kanafus jiraachuu danda'a hin beekamu. Kanafus jiraachuu danda'a garuu hojii nama boonsisu miidiyaa irrattis bulchiinsa Finfinnee faanas hojiileen hojjechaa jirtan baay'ee kan galata sinirra galchuu qabdu jechuudha. Inni kaan aadaan hojii suruma waa'ee hojii irratti baay'ee duubatti hafaadha dargaggeessi keenya.
aadaa hojii naannoo keenya miti kan biyyaayyuu jijjiiruuf humna qaba waldaan kun sanyiin humna qabdi. Hojii akkamitti ilaalla nuti? Digirii qabatee waajjira dhagee taa'ee xalayaa tokko barreessee hojii jechuun sanadha. Namni yeroo baay'ee kan fudhatu. Waa'ee dhumti hojii nuun galle. Waan baay'ee nu kaasteetta garuu waan turratti kan barbaachisu tarsiimoo barbaada. Karoora barbaada. Karoorri tokko ta'uu kan qabu leenjii miseensota keetiif. What is work? Hojii jechuun maal kennamuu qaba? Business plan irratti miseensota keetiif. Waa'ee amma calculation naa hojjettu edaa bu'aa qaba hojiin akkasii jechuutti qaala. Business plan akkatti qophaa'u hin beeku namni. Eeyyama daldalaa akkamitti ba'a? No one no. Namni beeku nama muraasa irra kanaf. Bu'aan kisaaraan akkamitti hojjetamu? Hin beekamu. Kanaaf biizinasii qofa irratti miseensota keetiif sagantaa qabattee akkuma jettu beektota of keessaa qabnaa, doktoroonni jiru, doktor guutuunis kana dura turaniiru. Waa'ee biizinasii irratti odoo leenjii nu kennite. Leenjiin nu barbaachisa. Hubannoo keenya cimsuu qabnaa. Hojii 2-3 hojjechuu akka danda'uuf miseensota keetiif leenjii odoo qopheessite gaariidhaan jedhaa aadaa hojii naannoo keenyaa fi biyya keenyaa jijjiiruu dandeessa jedhee yaada. Mootummaan kana booda akka mootummaatti hojjetaa mootummaa qabatee deemuu irratti rakkachaa jira. Maaliif namni gaarfa gadi ba'e maalan hojjedha jedhee yaada. Waggaa 40-50 jiraate gadi ba'ee hojii hojjechuu hin beeku namni. Kominikeeshinii qabu laafaadha. Kanaaf aadaa keenya jijjiiruu irratti gahee guddaa taphachuu qabda. Dhumarratti barattoota adda addaa gargaaraa jirtu yeroo coomis yeroo ayyaanas akka waajjiraatti garuu damee hawaasummaa jedhamee qofaatti odoo yaadame. Yuunivarsiitonni amma community service qabu. Sanyiin kanas dinqisiisu baay'ee abshaalummaa hin qabda. Tarsiimoo mootummaan hojjetee cina deemta yeroo baay'ee. Biqiltuu dhaabuun namoota rakkatan jajjabeessuun maalidha? Waldaa kana beeksisa karaa biraatti jechuudha. So damee hawaasummaa jedhamee anis sooshoolojistiidha, innis sooshaal workariidha. Gahee keenyaan illee si gargaaruu qabna. Nama akkamii gargaaruu qabna? Maalirratti hirmaachuu qabna jedhee dipaartimentii mataasaa danda'e hojii ijaarame gaariidhaan jedha. Akka walii galaatti bu'aa sheerii nuu qooddeef galatoomii jecha kana caala immoo mul'atama nuu keesse waa'ee ijaarsa mana jireenyaas waa'ee liigii hundeessuu irrattis amma danda'ameen si bukkee dhaabbannaa guddaa galatoomii. Tole galatooma. Biddeen nama qubsuu eeleedhuma irratti beekuu akkuma jedhanii haasaan keessanis hojiin keessanis baay'ee natti bareedee jennaan gara waldaa kanaatti dabalame jechuudha. Inna erga gaafa dabalameeti duuka bu'een miidiyaa waldaa kanaas wantoota hojjetaman hundumaa nan hordofa. Haa ta'u garuu qaamaan dhufee wanta gargaaramuu deeggaramuu qabu waan tokko deeggaruu otoo hin qabu sana gochuu dhabuu koo amma ofin natti dhaga'ama jechuudha dhugaadhaan. Wantoonni akka dhufneen deeggarree waan tokko nu ittisan nu godhan jiru wantoota sana ammas yaa'u nama hojii hojjetu baay'eedhuma irraa eegama waa baay'ee waan eegnuuf waa baay'ee dhabnee waan turreef kanaaf nuni waa baay'ee kan si gaafannuuf inna gara bal'ummaa ammas agammaatti sii kenne ammas gara bal'ummaa kana sirraan fudhatiin jecha. Haa ta'u garuu amma yeroon miidiyaas maalis jala bu'ee amma wantoota baay'ee appreciate kan hin godhu qaba. Gaarummaa keessan gaarummaa qabnu kana namni nurraan fudhatu. Cimna qabnu keenya kana namni nurraan fudhatu. Hojjechuus barbaanna amma gara burraayyuuti bakki galma. Garsanatti dameen banamee ture damee bantee turte. Haa ta'u garuu obstaakilii baay'ee waan jiruufi dameen sun hojiitti galee hin turre sun dogoggora kiyya. Burraayyuu fi asumaa wanta badaa wal hiruun qabu yeroo baazaariin qophaa'us amma tokko dhufuuf yaalleera. Amma tokko immoo waan dhufuu qabu deddeebinee si gaafachuu dhiisuun keenya dogoggoraa hir'ina. Kanaaf nutis wanta hir'ina keenya fudhannee sirreessina akkamittiin si gargaaruu qabna akkuma obboleessa amma achi kaase
akkamittiin gargaaruu qabna waldaa kana akkamiin gargaaruu qabna akkamiin hirmaachuu qabna haala nu mijeessi waan xiqqoodha waan ta'eef kuni waan guddaa hojjettaniitu akkamitti hirmaachuu dandeenya kan jedhu qofa kana kaasuu barbaadeeti. Magaalaa Kamiseen ture akka carraa Finfinnee dhufeetan wanni kan hirmaachuudhaaf dhufe kanaaf ani gaaffiin osoo hin taane yaadni achirraa ka'e wanti achirraa ka'e kun baay'ee gaariidha. Fakkeenyaaf kan duras miidiyaadhaanis dhagaa turre fakkeenyaaf amma 10,000 malee wanna kafallee hin qabnu akkuma achii kaasee ka'e jechuudha. Maaliif amma ta'e tokko waggaadhaanis ta'e ji'aanis ta'e qusannee wanta amma achirraa ka'e kana dhugoomsuu hin dandeenye maaliif? Waan muraasa kaasuu barbaade innis maali waa'ee sheerii kana dura yeroo namni bitu isin dargaggeessa harka keessaa homaa hin qabne akkuma jettan mana hidhaa ture dhagaa darbachaa ture nama harka duwwaatti dhuftanii jechuudha. Sana jechuun immoo namoonni hedduun gaafa sheerii kana bitatan ijoollee leestiroo ijoollee sadarkaa leestiroo gara gadii ba'aa fa'aa baatantu sheerii kana bitatee jira akka magaala keenyaatti. Abbaa qabeenyaan taa'aaf otoo hin taane quuqama lammummaa isin dhuftan nutti haasoftan sanatu keessa isaa jiraaf sheerii kana bitatanii qusannoon illee jira yoo ta'e ammarraatoo jalqabe. Dhimma waa'ee eebba hoteelaa irrattis otoo kallattiin asiiti miidiyaadhaan koreen godinarra jiru miseensa achi jiru walitti qabee konkolaataa barbaanne kireeffannee babbareennee faayamne galiin akkuma isin jettan asitti argamuun otoo hin danda'amne jiraate baay'ee gaarii ture. Dhageenya irra miidiyaan hordofna garuu karaa miseensota keenya yookiin koree keenya godinarra jiraniitiin quba waliin qabnu walis hin beeknu. Agarraatti guyyaa tokko waliin teenyee marii tokko geggeessine hin beeknu. Miseensa isaa hagam hordofaa warri gara gadi jiran sinii gaditti hooggansarra jiran. Deebiitti nu laattanii galatooma. Tole galatoomaan jedha. Waan bal'aan ka'eera inni miseensa bira jiru maanni waan jedhu suni yeroo gabaabduu kana keessatti akkasitti kaasuun kanaaf waan guddaadha guddaa galatoomaan jedha carraa kan arganne akkasitti wal arguu keenyaa fi dhuguma akkuma ka'e mana keessaas ka'aa ture jalqabarraa kaasnees achuma keessa turre waan ta'eef 2012 irraa kaasnee jechuudha sochiin ture suni maal keessa ture maal keessa darbe eessatti tiraakii uumaa ture akkaataa kamitti immoo hiikamaa ture waan jedhamu sun hundumti keenyu karaa kallattii adda addaatiinis iddoo jirruttis hin beekna jechaadha. Har'a immoo sadarkaa kanarra ga'eera. Baay'ee namatti tola. Abdii kan namaa ta'u haloota boruuf milkaa'ina guddaa deemsa guddaa kan ta'uu fi ta'uusaa kan namatti mul'isu jechaadha. Dhugaadha. Ammallee ani hin nafa jedhee kan hin kaasu akkuma achumaa isin kaastanii dhugaadha. Nuti maanni miseensa jedhamneerra miseensa waldaa kanaati miseensi waldaa kuni akkuma dura keessana mirgi keenyi maanni dirqamni keenyi maanni kan jedhamu sana sirriitti gadi fageessine hubanneerra erga ta'ee immoo hojiitti akkamitti hiikneerra waan jedhamu suni assaayimentii hunda keenyaaf tokko keenyaaf jechaadha. Baay'een keenyi ogummaa garaagaraa qabna sadarkaa adda addaarra jirra carraa qabna humna qabna yeroo qabna ogummaa keenya kana waliin carraa arganne kana faana walitti hiinee waan dandeenyu sanaati maal hojjenneerra iddoo nu ilaallatu irratti iddoo ogummaa keenya irratti isa jedhamu sana of gaafachuu nurraa eegama. Maaliif akkuma dura kaa'e sana tokkoon keenya bakka kee kana buunee hojjechuu nurraa eegama jechaadha. Siidaa miti asitti nafamu akkuma mul'ata amma ka'e kana mul'ata kanaa oliiti waan ta'eetiif inni miseensa ta'e sun immoo tokko isaatiin ani maal hojjechuun qabaachitiitti maaltu narraa eegama waan an beeku kana waan an danda'u kanaan jennee of gaafachuun akka nurraa eegamu waan namatti mul'isu gaadha. Kanaaf fuulduratti illee ani inni guddaan dhaamsa jedhee kanan yaadu ka'eera mana keessaas dursa miseensota keenya jiran keessatti ogummaamti jiru maalinnis sadarkaa gadii kaaseerraa hanga sadarkaa piroofeesaraatti jiru kun maaltu jira jennee irra deebinee ammallee ilaaluun nu barbaachisa. Erga ilaallee adda baafanne immoo akkaataa amala wal fakkeenya isaatiin gar tokkotti kaataagorii goonee waa kalaquun nu barbaachisa jechaadha. Waa kiriitii goonee itti kennuun nu barbaachisa jechaadha. Kana irratti mee maaltu ta'uu danda'a maaltu hojjetamuu danda'a akkaataa amala sanaatiin jechuudha. Inni kun assaayimentii guddaadha jedhee yaadanii kanan taane taanaan ofuma
Akkuma tokkotti ifnee nuti bu'aama eegna faayidaama eegna waanuma ta'e harka keenyatti of yaa galu achi keessa jirra hankeenya jennee eegna taanaan ofiisaa ufee nu ijaaru ofiisaa ufee kiisii keenyan galu ofiisaa ufee nu gammachiisu yoo itti seenne sana chaalenjii isaas argine waan hundaarraa argina jechuu barbaadeetanii ani inni kan biraani anammallee hanqina jedhee kan yaadu haalli ka'umsa keenya duraa fi har'aa tokko miti maaliif jettanii yoo na gaafattan sochii koreeni damee irratti taasisaa ture jalqaba baay'ee bareedaa baay'ee hawwataa ture garuu amma yoo ilaalle xiqqoo waan laafe natti fakkaata ta'ee annatu hubannoon qaboo ta'e ifama jechuun barbaada pirezidaantii qofa eeguu osoo hin taane damee irratti asii kallattiin kennamee fi wantoonni amma namni komii kaasu vijitaa sammuu isaa keessa naanna'u kanallee akka qulqullaa'u taasisu koree kanaaf asitti wanti kenname sun damee irratti deemanii miseensota damee sanarra jiru achi jiru miseensi achi jira damee koree walitti qabaa manaajer dameen achi jira inni kun mariisisuun waan asitti ta'e sana waan hojjetame sana hubachiisuun waan immoo ifan taane sana immoo achirraatii fudhatanii fidanii asitti galtee godhatanii irratti hojjechuun hojii ijoo dhadheeyyaadha jalqaba ka'umsi keenya akkasitti ture amma garuu yoo hubannoo kotee hin beeku tarii xiqqoo qaawwa qabaa waan jedhu kaasuun barbaada inni kan biraan miseensonni jalqaba gara kanaatti dhufanii bishitaan adda addaas keessatti uumamee kanfaltiillee toon kanfaliin addaan kutanii jiran jiru hubannoo qabnurraa jechaadha beeknas waan ta'eetiif isaan kunillee amma immoo yerootti illee as deebi'uu yaada isaanii jijjiiratan jiru jechaadha isaan kun akkaataa kamiin deebi'uu danda'u hedduma waan kanfalanii dhaabbatan sanarraati itti dabalaniitu miseensa kanatti dabalamanii sheerii kana bitachuu danda'u moo bifa haaraatiin jalqabuu maalii waan jedhamu sani akka ka'umsaatti tarii nutis illee hubannoo kana kennuufiif isaan kanaaf jechaadha kanan gaafadhu inni kan biraan miseensumti haaraan immoo gara kanatti namni ufuu barbaadu ulaagaama jalqaba jiru sanaatiin immoo amma maaltu asiiwwatti waan fooyyee maaltu jira kallattii kamiin qabsiisuu dandeenya koree qofa osoo hin taane nuti hojicha hundi kennuuf itti fudhannee hojjenna waan hojjennu waan jennuutiif iddoo jirrutti waan hojjennu sana kanallee kallattii kennuuf ishee kanarratti iddoo ibsatoo kennitanii waan jedhamu kaasuun barbaade guddaa galatooma. Sammuudhuma kana kalaqxaniitoo waan kana calqabuu keessaniif waaqayyo sinaa eebbisuu har'as taanaan borus waaqayyo qabduu Oromoo qabduu jabaadhaan siniin jedha. Kanatti aansuudhaan maalidha? Namni hundi akkanatti yaadu akkasitti sin hojjetu. Maalirraa madda kuni quuqamarraa madda. Quuqama Oromummaa namummaa waaqayyo sammuu namaa keessa kaa'ee sammuu keessa kaa'uu bichaa otoo hin taane hojiidhaan agarsiisuu kanaafidha calqabni keessanii hammas hanga dhumaatti sin wajjiniin jirraa homaa wanti tokkicha taatan hin jiru waaqayyo wajjiniin nuu jabaadhaan jedhaan. Kanatti aansuudhaan egaa akkuma jedhame waldaan kun gizee hundaa'u keessatti kaayyoos sochii inni keessa tures waan baay'ee jira. Waldaan kun erga hundaa'es immoo jijjiirama inni fide tokko lamaan argaa jirra jechuudha. Tokko wanta asirratti hubachiisuu barbaadu namoonni jechoota hin taane nama tuquudhaaf yookiin duubatti intini jechuudhaaf jechoota hin taane anillee koomentii keessa galee waan baay'ee nan dubbisa. Isa kana sammuun isaanii isaan hawaqqasuun jedhaan sammuun isaanii isaan intini haa'edha. Tokko kana lammaffaa afaan Oromoo dubbachuuf fakkaatee galee namoonni illee intini jedhan baay'ee halas jiru keessas jiru inni kuni nama sabaaf yaadu nama guddina kanaaf yaadu otoo hin taane egaa fedhii isaa giddu galeessa godhatee namoota mooksuu fi dadhabsiisuu yaaluun kuni borullee nutti hin bariini kanarraa baratee to deemuu qabaan jedha. Kana gizee jedhugaa namni Oromummaa uffatee waan baay'ee Oromoo fan hojjedha jedhee Oromoo saamee waan baay'ee jira. Barbaachisaa ta'etti ilmoon haadha dhuftee gaafattee jechuudha. Kanaaf har'an wanti haaraa wanti nu rakkisu waan hin jirreef kaannee dhufnee yeroo yerootti aizoo jabaadha isa silkiidhaan yookiin barreeffamaan jennu sana qaamaan dhufnee sin jedhu. Dargaggoojii wal qabatu dargaggeessa isaa hooggannuuf waan baay'ee argina.
iccitiin baay'ee ulfaata Oromoo biratti baay'ee rakkisaa guyyaa tokkotti warra siyaasa kan olii barreessantuti inni tokko irratti barreessaa inni tokko irratti barreessaa eekeleef maa deebiin kennitu wannaan saboonni isa caaluuf isaaf deebii kennuu barbaadu kanaaf namni hojjetu yeroo kam irratti odeeffamu namni hojjenne garuu callisee irratti hin odeeffamu hojiirra jirtaan hin odeeffamaa jechuudha bakka baay'ee odeeffamu hojiirra jirtaan hin odeeffamu wanti jiru kana balleessee kana gochaan ati garuu hojii sanarra jirta wanti sana galmaan gahaa jirta kanaaf oduun jiru Oromoo biraa eessumattuma jira hin hojjetta taanaan oduun jira hin hojjetta taanaan saayilenti taatee jirta gaafa sirriitti hin odeeffamne akka hojii hojjechaa hin jirre beeki gaafa sirriitti hin odeeffamne jechuudha gaafa sirriitti odeeffamu garuu hojii sirriirra jirtaati kanaaf wanti sun duubatti akkas hin deebisne dadhabbii qaba dhugaadha waan baay'ee jira waan baay'ee ulfaatudha kanaaf jabaadhaa jechuun barbaada akka waldaatti hundi simbira jira waan deeggaruu qabnu asuma jira waan ta'u gochuu qabnu gochuu dandeenya waan ta'eef rakkoon hin jiru jabaadhaa jechuun barbaada galatuma yaada keessan na jalaa fixeef